Yakabsawaga suktu bidizuma Yakabsawabiya suktu bidizuma Palamata oromo Kayong ketis cima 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 Kota kabsof lodi lodi Injifano Warreen furmaata jettanii asitti argamtan jirtu. Ayyee jiraadha. Yooyyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo ashama. Waxabajjii 26 bara 2022 miseensota waraana bilisummaa Oromoo mooraa zoonii lixaatti eebbifamaa jiran isiniif dhiyeessuudhaan achitti argamnee jirra. Marsaa imaanaa goototaa jedhuun eebba geggeeffamu sirna ho'aan geggeeffamaa jiru tokko lama jennee isiniin geenya. Kanneen fagoodhaaf dhiyoo teessanii akkasumas Oromiyaa fi biyyoota ambaa keessa jiraattanii eebba kana hordofaa jirtan hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Isin keessummeessuun kan isin waliin turuu ani Daandii Elemootii arraata biyyoolessa Oromiyaa hordofuu daawwachuudhaanii sagalee qabsoo bilisummaa Oromoo dhugaa fi sagalee waraana bilisummaa Oromoo isa sirrii akka dhageessan isin affeerreerra. Arraanni biyyoolessa Oromiyaa toora feesbuukii, yuutuubii, telegiraamii fi tiiviidhaan Finfinnee Niws Neetwork irratti ni darbaa daawwachuu, ilaaluu, hiruudhaa fi akkasumas jaallachuudhaan jala buutanii hordofuun gahee Oromummaa keessan baachuun odeeffannoo dhugaan isin qofa osoo hin taane namoota isin beektan cufa akka qaqqabu akka taasistan isinitti dhaammanna. Itti aansuun sagantaan keenyatti waan fufuuf sagantaa keenyaa tokko lamaan tartiiba isaa isin beeksisna. Tartiibni sagantaa keenyaa kan eebbaa marsaa imaanaa goototaa waxabajjii 26 bara 2022 mooraa zoonii lixaatti geggeeffamaa jiru kan armaan gadiiti. Keessummoonni bakka ni qabatu xumuranneerra akkasumas eebbifamtoonni yookaan kaadhimamtoonni miseensa waraana bilisummaa Oromoo haarofti dirree ni seenanii xumuraniiru. Itti aansuun alaabaa ol yaabsisnaa akkuma seera jaarmiyaa aabaa obootti jechuudha. Ittuma fufuun yaadannoo wareegamtootaa fi aammannoo isaanii ni taasisna. Walaloon ni jira. Haasawaa saaqiinsaa jaalwiirtuu miseensa waraana bilisummaa Oromoo gameessaa fi abbaa mooraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaatiin ni dhiyaata. Ittuma fufuun walaloodha. Kaadhimamtoonni hiriirfama ni hojjetu. Hawwisoonis yookaan ammoo sirbis isiniif dhiyaatee isin ni bohaarsa. Agarsiisni saanjaa eebbifamtootaan ni taasifama. Haasaa cufiinsaa yookaan waliigalaa jaal gurmeessaa lammii dantaa siyaasa waraana bilisummaa Oromoo dhiyaachuudhaan ni taasisu. Shawoo fi faaruu ofirkaa hin xumurre ni qabna jechuudha. Xumura waltajjii fi walumaa galatti wantoota afan jenne isiniif kaasuudhaan waltajjii yookaan immoo eebba guyyaarra waxabajjii 26 bara 2022 taasifamaa jiru goolabatti taasisnaa. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa, isin bohaarsisnaa, isin barsiisnaa, isin abdachiisnaa. Imaanaa yookaan immoo irbuu kalee qabdan yaadattanii dachaa akkasin qabsoo bilisummaa Oromoo bira dhaabbattaniif akeeka jiru isin hubachiifna. Galatooma. Sagantaa nama ofirkaa qabnu sagantaa alaabaa yaabsisuuti. Alaabaa kabajamaaf jaallatamaa kanaa yaabsisuun jaal obsaa gara fuulduraatti nu affeera. Opa. Oi, kai.
Ariifat. Sabat. Alaabaaf nagaa guutuu kenna. Sagantaan keenya ammallee akkumatti fufetti jira. Qophii keenyarraa bu'aaraa barachaa akkasumas wantoota qabsoo Oromoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisaniif dhimmoota barbaachisoo irraa hubachaa akka jirtan abdii qabna. Ammas sagantaa itti aanuun qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaan keenya yookiin qophiin keenya itti aanu hiriirfama waraanaati. Kana isinitti agarsiisuudhaan kan isin waliin turu jaalobsaa gara fuulduraatti affeerraa aamleedhaan nu simadhaa. Ariifat. Sabat. Ariifat. Bakka guutuu. Deem. Ariifat. Sabat. Jalan dekat. Jalan. Ariifat. Kiri langgar berat. Diam. Serkan berhenti. Jiji. Serkan berhenti. Jiji. Kiri langgar berat. Diam.
keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Ammas sirba tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Garee hawwisoo irraati eebbifamtoota marsaa imaanaa gootota kanneen farra yookaan nyaaphaa uummata Oromoo balleessuuf qophaa'anii ba'anii jiran galaa wareegamtoota akkasumas hawwii fi fedhii uummata Oromoo baachuuf of qopheessan haala kanaan eebba taasisaa jiru. Eebba isaanii kanaan bagattiin isin ga'e jecha adda keessan diinni hin baatin bilisummaa walabummaa Oromiyaa warra mirkaneessitan taa ittiin jenna. Garee hawwisootiin gara fuulduraatti kottaa jenna. Isin immoo haamileedhaan Rasasa bilisummaa afaan qawwee kan ba'e har'a Oromiyaa maraa kunoo wal ga'e. Rasasa bilisummaa afaan qawwee kan ba'e har'a Oromiyaa maraa kunoo wal ga'e. Waboo dhannoo jabeessi diinaa dhayi barbadeessi mirgaa bilisummaa sabaa mirkaneessi mirgaa bilisummaa sabaa mirkaneessi. Obsi keetima yawaboo toba sinjetu aduusoo beela sinjetu eebusoo hunda dandeessee roorroo jubbitaa akkuma qabdaa biyya falmitaa. Hunda dandeessee roorroo jubbitaa akkuma qabdaa biyya falmitaa. Fuula duratti malee duuba deebiin beeku waboo abdii sabaa lubbuu rabba eegu. Fuula duratti malee duuba deebiin beeku waboo abdii sabaa lubbuu rabba eegu. Kambaa fi dhiyaa kabaa fi kibalee amajjiin uffaddaa gammadaa har'alee. Kambaa fi dhiyaa kabaa fi kibalee amajjiin uffaddaa gammadaa har'alee. Abaa'oo abaa'oo tartiiboo diriirsee taasisaa bal'ifate biyya bilisoomsuuf qawwee wal fudhate. Tartiiboo diriirsee taasisaa bal'ifate biyya bilisoomsuuf qawwee wal fudhate. Biyya bilisoomsuuf qawwee wal fudhate. Biyya bilisoomsuuf qawwee wal fudhate. Haamilee gabaabsanii bifa kanaan kaani nuu weellisan. Kun sirba qofa miti, imaammatas tarsimoo kan aabaa obooti. Egaan sirba isaaniirraa waa hedduu hubanneerraa, ka dhaggeeffattanirraa, ka daawwattanirraa waa hedduu hubattaniittu jennee abdanna. Qophiin keenya ammallee itti fufa. Sagantaa itti aanuudhi agarsiisa saanjaati. Agarsiisa saanjaatiif gara fuulduraatti nama tokko isiniif afeerraa. Jaalli agarsiisa saanjaa taasisu fuulduratti akka dhufu affeerraa. Haamileen nuuf simadhaa. Jaallati haamilee. Wapai. Jamak. Sahabat. Hebat. Sahabat. Sanjak. Jamak. Kopai. Sanjak kababala parra. Lakopsan.
Sanjab, Tamak. Kopai. Sanja kababak ilen sarra lakubsan. Bad. Tamak. Bad. Sanjab, Tamak. Kopai. Sanjab tidak bisa. Lakubsan. Bad. Tamak. Bad. Sanjab, Tamak. Kopai. Sanjab kababala barra. Egal. Sanjab, Tamak. Kopai. Sanjab kababak ilen sarra. Egal. Kami. Bad. Bad. Sanjab, Tamak. Kopai. Kiri. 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 Sanjab, Tamak. Kopai. Sanjab tidak bisa. Egal. Bad. Campur. Saya semua anak antai. Isineño. Wobo. Wobo. Jibbitoota Empire Itoophiyaa. Jirtu. Farreen Empireetti. Jirtu. Goota bilisiginnaa. Jirtu. Qophooftanii. Ayyeegaa Oromiyaan isinirraa hedduu eegdi. Jabaattanii baataniittu. Jabaadhaa. Hin dadhabinaa. Haamilee isin hin bu'in. Gara fuulduraatti bilisummaa sabaaf walabummaa Oromiyaa ni mirkaneessitu. Injifannoo. Jaalleen nurra jiru qamadachaa fudhachuuf akka deemtan of qopheessitanii qaama jaalleennu kan isaan dhaammatan faaruu goototaa yaadataa dirqama keenya guyya guyyaa karaa caasaa jaarmiyaatiin dhaabni keenya nutti jedhu akka namata dhuunfa akka dandaatan amananii. Kanaaf kanneen irra eebbifamtanii ergoo fakkeessan guyyaa dhaloota lammaffaa keessa waan ta'eef bakka nuti hin ga'e jechuun barbaada.
Kaya galing mereka mani galman higel. Galman higel. Dapat mahundog gubuk. Dapat mahundog gubuk. Dapat marumo wabot anda cakap marumo. Anda cakap marumo. Anda cakap marumo. Hubung apik kacanang matarumut. Hubung apik kacanang matarumut. Orangnya ikan masyati nebilisum. Ikan masyati nebilisum. Jumal manur masa babar masa ikan galapa teman bilisumman nibam. Boltan hidiapan. Boltan hidiapan. Aku aja pun apa ini? Ini boleh harus akan ini. Baku mati. Ini masa apa teman pun karena malam boleh kan deh? Ibarat harata kanambun sibana tuli man abati nagati mata dagal wala abarra maabu ko katatan kanado ko ito matigenya Turti morale di bati to kos ake so pintan desa wan amamatu kamada abati wan kini kene puren desa ne suki dua kedua itu apa ini sebagai manusia umat desa ini pekerjaan sendiri Satana ake ki sinmoten ini asusun sana atau apa lagi?
leenjii keessa baatan immoo akkamittiin akka leenjaa turtan, haala kamii keessa akka turtan, maal keessa akka turtan, ibsa keessan, murannoo keessan, haala isin qabdan guddaa abdii kan namatti toru uummata keenya illee ifatti kan baasu jennee waan isin abdannuuf galata guddaa nuuf kennuudhaan. Sagantaa keessatti gurmeessaa lammii dantaa siyaasaa jaarmiyaa ABO akka ta'an isinii feerree turre. Gurmeessaa lammii gara fuulduraatti haasaa cufiinsaa yookiin waliigalaa akka nuu taasisaniif affeerraa taasisnaa haamileedhaan nu simadhaa. Ayyee jirtu? Jirtu? Jiraachuu keenya jiraachuu keessan firris diinnis beekaa, firruu silayyuu beekaa, diinni keenya immoo osoodhuma beekuu jiraachuu keenyatti waan hin haafu akka nu hin jirre bara baraan miidiyaadhaan odeessaa jechuudha. Kanaafuu jirra moo jirru? Jirra jechuudha. Walumaa galatti isin kaadhimamtoonni waraana bilisummaa Oromoo marsaa imaanaa goototaa baga kaadhimamummaarraa gara miseensa waraana bilisummaa Oromootti dhuftan jecha baga guyyaa itti imaanaa irbuu lubbuu keessan qabdan tokkitti uummata keessan ilmaan Oromoof kan garbummaan qolee gadi cabse waggaa 154 oliif roorroof salphina garbummaa keessa jirurraa buusuudhaaf garbummaa sana qolee isaarraa cabsuudhaaf guyyaa itti lubbuu keessan qaalii tokkitti laattan guyyaa kana baga ittiin isin ga'een isiniin jedha. Egaan akkuma ji'oota muraasaaf mooraa kana keessa turtan waa hedduu mooraa kana keessatti hubattanii barattanii bilchaattanii Oromoodhaaf warqee bilchaataa abiddaan waadamte taatanii baatanii jechuudha. Uummanni Oromoo bara dheeraadhaaf roorroof salphina garbummaa waggaa hedduuf keessa ture keessaa bahuudhaaf filannoof furmaanni inni qabu tokkitti afaan qawwee qofa qabsoo hidhannoo qofa akka ta'e eenyuuf iyyuu ifaadha. Isa kanaaf roorroon kaleessa keessumaa waggoota dhiyoo as sirni bilchiginnaa yookiin immoo paartii badhaadhinaa jedhamu kun dhaadannaa inni waggaa 4 asitti nutti dhaadate beellamanni waggaa guyyaa 14f nu beellamee dhufe roorroo fi xiiqii nutti horeetu callaa fi oomisha amma kana horee jechuudha. Sirrii moo sirrii miti? Akkas jechuudha. Kanaaf isin imaanaa goototaa qofa, imaanaa abbootii keenya, imaanaa haadhi keenya, imaanaa abbaan keenya, imaanaa obboleessi keenya, akaakayyuun keenya nutti kennan qofa osoo hin taane imaanaa bosona Oromiyaa waraana bilisummaa Oromootu keessa jiraata jedhee waraana garboomsataatiin gubatee imaanaa bineensota bosona Oromiyaa keessa jiran bosona sana keessatti gubateetu isin hirka jira jechuudha. Imaanaa biqila midhaan Oromoo, biqila buna Oromoo, biqila boqqolloo Oromoo meeshaa diinaatiin cirame hudhaatti midhaan Oromoo cirametu imaanaa sanatti isin hirka jira jechuudha. Imaanaa dhiiga qulqulluu ilmaan Oromooti alatti jechuudha. Kanaaf sana hojiitti hiikuudhaaf halkanii guyyaa sa'aatii 24 guutuu hidhannoo sammuu asitti hidhattaniif
hidhannoo mudhii asitti hidhattaniin halkaniif guyyaa sa'aatii 24 guutuu saba keessaniif of laattanii akka hojjettan abdii qabnaa jechuudha. Oromoonis kanuma isinirraa eebbaa jechuudha. Walumaa galatti ilmaan Oromoo biyya alaa jiran biyya keessa jiran carraa kanaan argadhee kanan dabarsuufii barbaadu furmaanni Oromoon qabdu Oromoon tokkitti gad isheen qabdu waraana bilisummaa Oromoo qofa. Sabi ollaa keenya naanna'ee jiru hundumtiyyuu hidhannoodhaan of jabeessaa jira. Oromoon garuu qawwee of harkaan qabu qawwee inni qabu qawwee tokkitti waraana bilisummaa Oromoo akka jiru akka ta'e eenyuufiyyuu ifaadha. Isa kanaaf uummanni Oromoo biyya alaas biyya keessas jirtan kan kanaan dura waraana bilisummaa Oromoo cina dhaabbattan dadhabbii isin dadhabdan oomisha kana oomishee isinitti agarsiisee dadhabbiin keessan lafatti hin banne. Ammas gara fuulduraatti waraana keessan waraana bilisummaa Oromoo jabeeffachuudhaan roorroo garbummaa waggaa dheeraa bara hedduuf nurra turre ofirraa cabsuudhaaf ilmaan Oromoo marti waraana bilisummaa Oromoo bira akka dhaabbattan hiriin jechaa waraana keenya jabeeffachuu qofa furmaata biraa waan hin qabneef waraana keenya jabeeffannee Oromiyaa walabaa ijaaruun dirqii waan taateef isa kanaaf uummata Oromoo carraa kanaan ergaa dabarsuuf hin barbaada. Maadhimamtoonni eebbifamtoonni marsaa imaanaa goototaa wanneen amma dubbadhe kan bobbii gaafa bobbaatan uummata keessa jiraattan keessatti waa hedduu asitti hubattaniin qawwee qofa miti. Wanti barbaadamu qawwee qofa miti. Hidhannoo sammuu asitti hubattan sabni hidhannoo sammuu qabu sabni hidhannoo sammuu hidhate hidhannoo qawweetti hidhaate bilisoomuudhaaf waan isa daangessu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu halkanii guyyaa waan dandeenyuun qabeenya Oromiyaa jireenya Oromiyaa tiksinaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromoodhaaf taa'umsi isaa hiikoo qaba. Deemsi isaa hiikoo qaba. Haasaan isaa hiikoo qaba. Oromoon waraana bilisummaa Oromootti waan amanuuf waan waraanni bilisummaa Oromoo tokko dubbatu jala eegaa jechuudha. Waan waraanni bilisummaa Oromoo tokko hojjetu hiikootti kennaa ni ilaala. Ina banaaf waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan Oromootiif ibsituu waa hedduu jechuudha. Ibsituu aadaa Oromooti, ibsituu duudhaa Oromooti, ibsituu seenaa Oromooti, ibsituu afaan Oromooti, calaqqee waa hundaati jechuudha. Sana beektanii hawaasa keessatti uummata keessan keessatti waan dandeessan maraan uummata keenya tajaajillee roorroo garbummaa kana ofirraa cabsinee Oromiyaa walabaa ni ijaarraa jedheen carraa kanaan asii irratti yaada koo goolabaa waan dhaggeeffataniif galatoomaa bobbaa milkii injifannoon uummata Oromoo. Jaal gurmeessaa lammii gara taamsaanitti nuu simadhaa aamlee. Qophii eebbaa waxabajii 26 bara 2022 mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaatti taasifamaa jiru tokko lamaan isin biraan gahaa turreerra. Kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota irraata biyyoolessa Oromiyaa sagantaa keenya gara goolabaatti geessaa jirra. Sagantaa itti aanuun showuu isin agarsiisnaa agarsiisa tokko qabna jechaa jiru. Gareen showuu gara fuulduraatti nuuf kottaa. Aga sanatti walaloo tokko isiniif qabnaa. Walaloo gareen hawwisoo afee jira galaan isiniif qabadhee hin xumuramne garuu immoo na elmitanii narraa soorachuu hin dandeenye jechaa jiru. Kanaaf haamileedha. First of all, I would like to say thank you to my teachers for giving this chance to me. Let me introduce myself. My name is Bore. If you want to know about me, I want to say congratulations for all of them. Congra. And then the next one, I say I respect the Jalwirtu and all of Jalos. So the next of my poem or my walalo say Kali Dache Kenya. Kali Dache Kenya. Isin Kali Kenya. Kali Dache Kenya. Bakanu Alatan isin Gota Kenya. Lafen kesan jabun
tokkisaa bakkisaa tokkummaa dhabuutu arras nu rakkisa tokkummaa dhabuutu arras nu rakkisa. Kabaja ammallee kabajan dhabinaa jabaannee rarrallee jabinan dhabinaa ayyee ani hin daganne nagaa isin gaafachuu ashama akkam jirtu naguma keessanii nagaan isin gaafadha bagar dhageessanii jaalalli isin ortan yoomuu hin boora'u seenaa keessan boonsaa tasayyuu moofa'u diigamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame. Goototni Oromoo murna hawaasa adda addaa gidiraa mormanii gammoojjii baddaan falma geggeessanii lolaaf aara adda addaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan. Jaal Magarsaa bariif kan akka Adam Jiiloo ni yaadatu Oromoon qabsaa'ota biroo jaal Daraaraaf Jigsaa gaaddisaa Hirpaasaa waboon koo yoomiyyuu maqaa keessan kaasa iddootii isin dhabne egaa maal abbaasa anumaatu sintoo gumaa isaanii baasa anumaatu sintoo gumaa isaanii baasa. Goota jechuun maali? Naaf deebisuu yaali hin dhoksu nan hima gootota Oromoo warreen jibba hin beekne kan jaallatan qomoo dubbadhee hin fixu waa'ee olmaan isaanii sammuu koon oltee maal godheen baasanii sabaaf qabsa'anii dhugaadhaaf jiraachuu yoo kana ta'e kan qaban gammachuu Oromoon ni beeka hundumaa ammachuu akkamiinan dhoksaa dhugaa Oromoota habiyyootiif shiime ijoollee harroota ijoollee minilik hin qaban barnoota callisee intaa'u ka'in goota faarsa waboo koo jabeessee piippi gara aarsa Oromoon wal ta'ee wabootiin jabeessa ilmoon minilikii maaliif nu hadheessa ilmoon minilikii maaliif nu hadheessa nafxanyoota olii injiraannu olla meeshaa isheetti dhiignee ofii dhannee lolla kan baay'ee miidhagu gagaa miti damma irree jabeeffannee bilisoomuu amma irree jabeeffannee bilisoomuu amma. Waboo koo sin jaalladha ani onnee koo guutu kananaaf wareegamte boolla kee bokna guutu waboo koo sin abdadhaa guyyaa rakkinaattis badii koo kana gaamtu jabaadhuu narra ittisi ilmaan kee addaan ba'e walumaa firoomsina irree gabrummaa diinee biyya bilisoomsina irree gabrummaa diinee biyya bilisoomsina. Wallaalaa keenya gorsaa beekaa jajjabeessina gamtaadhaan tokko taanee nafxanyaa balleessina ofumaa dutti malee akka saree buchullaa nafxanyaan nu bulchitu nuti wabootiin bulla nafxanyaan nu bulchitu nuti wabootiin bulla. Dhiiga tulan kalee lafee gootaatu cabe maaliif loluu dhiisaa dhugaa keenyatu badde waboon daggala raasaa kaabaaf kibbaa wal kaasaa nafxanyaa garaa raasaa rukutee biyyaa baasa waboo koo nuuf jiraadhu sibbila nu baasa indagadhu hirbuu kee alaabaa kee ol kaasa indagadhu hirbuu kee alaabaa kee ol kaasa. Erga gootni dhiphatee leencichi dirriba namtichi bo'aa jira takkaa qabu irriba namtichi bo'aa jira takkaa qabu irriba waboo kiyya malee eenyu sabaaf amanama eeggatee jiraatee hirbuusaa ganama bilisummaa dhugaan barana banama bilisummaa dhugaan barana banama waxabajjii 26 jaalbooreeti. Kata lakkoofsaan qophaa'e. Yawi. Wawon Abdi Salat. Yawi.
wobo lakkoofsa malee deem. Amile dindir. Amile. Baik. Faaru taa'umsa, kataa'umsa, sagalee ol kaasaatii, warri gadii tokko walumaa afaan jedha. Ayyee dhaggeeffattootaaf daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa eebba waraana bilisummaa Oromoo mooraa zoonii lixaatti waxabajii 26 bara 2022 taasifamaa ture karaa toora telegiraamii yuutuubii arraata biyyoolessa Oromiyaa feesbuukii fi raadiyoo arraata biyyoolessa Oromiyaa akkasumas karaa televezyiinii Finfinnee Niwus Neetwork isiniif darbaa ture kana fakkaata. Hanga xumura qophii keenyaatti obsaan nu waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Isin keessummeessuudhaan haala kana hundumaa
tokko lamaan isiniif dhiyeessuu keessatti ogeessota arraata biyyoolessa Oromiyaa ogeessa kaameeraa Niimoonaa Faayisaa waliin kan waliin isiniif dhiyeessuun isin waliin ture ani daandii Elemoon ture. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turuu keessaniif irra deebinee galatoomaa jecha qophii wal fakkaataan fuulduratti eebba gooticha waraana bilisummaa Oromoo taasifamu buunee waraabnee irratti dubbannee isiniif dhiyeessuuf ammallee hojii keenyaa dirqama keenyaa arraata biyyoolessa Oromiyaa tumsuu gahee keessan ba'a. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen tinnisuu aamleedhaa fi wantoota garaa garaa illee calloon bira dhaabbachuu akka dandeessan waamicha goona. Ololli diinaa kan miidiyaadhaan PP'n ololtuu akkasumas kanneen farra qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa hidhannoo ta'an galman ga'uu woboon hawaaruu injifannoon uummata Oromoof oraa bulaa deebana. Gerar gerannan jedhu gerari mallaqqoo garari robsu geran gero jira kaadiri gerare kunde dammi walakka keessa jira bosona keessa jira Wallagga laggee beeka kaa wallagga laggee beeka ngalaga saawagi beeka wallagga rooba beeka ngaloga rooba tabari beeka wallagga moyi beeka moyi tubaba beeka ngawalga wata dasa beeka tadasa bru beeka ngatarge bake beeka ararge bake beeka bakalware ba beeka ngabale zomune beeka bale zomune beeka ngatude bude ba beeka Orodani kabachu tilmo geessa beeka ngataban sati dubachu lammi barate beeka ngatanis biyya ko falme sena biyya ko ego sena biyya ko ego Jajabe situko sandu bagala ilake roromo kabane situko bijamu kajala gerani be sarbe Marani muti sati zinara dando sati kanir buza banyane bongo tarobo tingi kanani jipe miti mari tumana basenge rasa sabili sumadur sale moduka senge wada mele mokiltu mirbula kasanya nenge gotichi akablu wabonar kasalane Kayo magarsa bari duban debu kabamenge kayo nari gamada machi bute nabamenge kayo te bisa dunya la barat tarkibamenge michiti adam sado likim sakagarati wabo tugal manga mina buka karati jagjabe situko risadu bagala ila wabo robo kabane situko jamu kajala geraribe saralu Kazakas murani coma wadani wa maleko tawamani murani coma wadani wa maleko tawamani Kazakas murani coma dure wa maleko tawamuri murani coma dure wa maleko tawam Kazakas nabada badalla Kazakas muri mukajek Kazakas zani gota lalu Kazakas waboditibek Kazakas bukeni gogogdu Kazakas minjolak diwan Kazakas gade Lolannatu kazakas kami polatiman kazakas kamurani coma wadani wa malego tawamani kazakas kamurani coma wadani wa malego tawaman kazakas kamurani coma wadure wa malego tawamuri kazakas kamurani coma wadure wa malego tawamu puriba Kazakas kamurani coma wadani wa malego tawamani kamurani coma wadani wa malego tawamani Kazakas kamurani coma wadure wa malego tawamuri kamurani coma wadure wa malego tawam Kazakas kam gagurami danne Kazakas kam mamanya teman Kazakas kam nutukko tanera Kazakas kam dino baddeman Kazakas kam yi kam tandemu Kazakas kam warabe sinyat Kazakas kam nutukko tanera Kazakas kam si chadanim bar Kazakas kam murani coma wadure wa malego tawamuri kamurani coma wadure wa malego tawamu Kazakas kam murani coma wadani wa malego tawamani kamurani coma wadani wa malego tawaman puriba
kazakas kamurani coba wadure wamale gota wamure Kazakas ka murani coba wadure wamale gota wamure kazakas kamurani coba wadani wamale gota waman kazakas kamurani coba wadani wamale gota waman kazakas kamuka hunde toko kazakas kadami kumatam kazakas samno romalang kazakas kamali kumatam kazakas kam kutubale buna kazakas kam biawa kogut kazakas kam dina perkalanu kazakas kam mutis biyabdu kazakas kam murani coba wadure wamale gota wamure Kazakas ka kamurani coba wadure wamale gota wamu kazakas kamurani coba wadani wamale gota waman kazakas kamurani coba wadani wamale gota waman muri ba Waduh parida warga tidak tidak Yakabsawahaga suftu bilizuma Yakabsawabiya suftu bilizuma Palamata oromo kayonke tis jima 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 Kota gabsof loli loli injifano